shakkiin qabaadhu abdii nama manaan baane eenyuunis wabiin godhadhu daadhayyuu sinan eegalee utuu akka irraan ta'ini guddistee ormaaf nan laattu Apuma kembe kale, kale siko barede. Orifis shakking kawadu, abdi nama manambane. Enyonis wabin baradu, dadayu sinane gale. Betokaran ini. Nagaan waaqayyo hunduma keessaniif haa ta'u. Kun sagantaa direct yookiin immoo kallattiidhaan sagantaa barnootaa ifa Kiristoos yommuu ta'u, lafa jirtanitti hundursee nagaan waaqayyo isiniif haa baay'atu. Torbee darbee barnoota muraasa torbanoota 5 yookiin 6 dura torbeedhaan barnoota waliin barachuu keenyan yaadatama. Torbee darbee waa'ee jijjiirama taatee dhala namaa fi dhoksaa barichaa irratti wantoota qabxii muraasa laalleerra osoo gara har'aatti hin darbiin garuu macaafa Ximootiyoos isa lammaffaa lakkoofsa 2 lakkoofsa 1 irraa akkas jedha. Ati yaa ilma koo ayyaana isa Kiristoos Yesuus nuuf kennutti jabaadhu. Dhugaa baay'attoota baay'ee duratti waan anarraa dhageesse namoota amanamoo warra kaan barsiisuudhaaf ta'anitti adaraa kenni. Akka loltuu Kiristoos Yesuusitti dhiphina sana keessaa qooda qabaadhu. Namni loltuu ta'ee lola irra jiru isa loltuu godheessa qacarate sana gammachiisuudhaaf bukkeedhaan waa argachuudhaafis hojii warra kaanitti lixuu inni isa. Namni dorgomeetti jiru akka seera isaatti yoo dorgome malee gonfoo moo'ichaa hin argatu jedha. Caqasa kana ibsee barsiisuudhaaf yeroon hin jiru garuu namni dorgomeetti jiru akka seera isaatti yoo dorgome malee gonfoo moo'ichaa hin argatu jedha. Kanaaf jireenya fuuraas jireenyi foonis barri jiraannu keessatti dorgommiin jira. Dorgommiin garuu waan hundumtuu seera qaba. Kanaaf torbee darbee gara barnoota kiyyaatti deemaa. Torbee darbee waa'ee yeroon kun yeroo akkamiiti jennee yeroon kun yeroo itti dimokiraasiidha. Yeroon kun yeroo beekumsaa, yeroo barumsaa, yeroo qorannoo, yeroo nageenyaa, yeroo gammachuu akkasumas immoo yeroo argachuu jennee qabxiiwwan muraasa keenyarra. Kanaaf addunyaan kun karaa foonii kan isheen itti deemaa jirtu fuuldura ishee gammachuu guddaa, nagaa guddaa, tokkummaa guddaa, nagaa qorannoof waa uumuu guddaa keessa jirti. Kanaaf fuulduratti addunyaan kun nagaa tokko fidda jettee karaa foonii deemti. Karaa fuuraa garuu wantoonni ilaallee taateen barichaa bara dhumaa akka ta'ee fi caccabuu wantoota hedduu akka fide ilaallee turre. Kanaaf beektonni addunyaa kanaa gaarummaan akka dhufu yoo yaadan illee fuuldura isaaniitti wantoota muraasa sodaatu. The first thing they fear that in front of them is that there is related to the depletion of ozone. Kanaaf climate change kun addunyaan kun yeroo ammaatti kan isheen sodaachaa jirtu fuuldura kanatti sababa ozoniin depleted yookiin immoo hir'ateedhaaf climate change kun sababa babal'achuun magaalotaaf industirii irraa kan ka'e oomishtummaan dhiyaachuu yookiin immoo wanti hojjetamu dhibuu danda'a yookiin immoo dhalli namaa baqee dhumuu danda'a kan jedhu sodaachaaru. Kanaaf mootonni addunyaa baay'een isaanii kan isaan irratti diskees gochaa jira yeroo ammaa kana waa'ee ozone depletioniti. Dhuguma immoo akkuma macaafni qulqulluu jedhu ozoniin depleted taatee bara dhumaa keessaa wanti hundumtuu akka jireenyi hin taane macaafni qulqulluun isin dubbata. Kanaaf isaanis yaada kanarratti walii galaa jiru. Sababni isaa kaayyoon isaanii biqiloota dhaabnee waan kana dhaabnee ozone depleted gochaa jirra jedhanii irrisaa jirra jedhanii yoo yaadanillee still there is not resolved. Borus addunyaan kun depletionii kana dhaabuu hin dandeessu. Sababni isaa ozoniin sababa industirii fi hojii adda addaarraa kan ka'e yookiin immoo babal'achuu magaalotaaf industirii irraa kan ka'e ozoniin har'a depleted ta'aa jira. Kanaaf addunyaan immoo industrialization fi teknoolojii irraa adda baatee jiraachuu waan hin dandeenyeef guyyaa guyyaatti baqqaanni laayerii kun hir'achaa deema. Kanaaf ozonii kan uru immoo anaa yookiin immoo waaqa tasii gadee ozonii uratoon taane hojii dhala namaati.
Mister abaluun asii olee sigaaraa gaafa xuuxuu ozooniin urachuun isaan oolu. Warshaan abaluu asii olee gaafa aara baasu kaarboon daayoksaayidiif wantoota westii gaafa baasu ozooniin urachuun oolu. Kanaaf inni gara biraa addunyaan kan isheen sodaattu xaa'oon har'a oomishtummaatti fayyadamu yookiin immoo lafa gabbisuudhaaf fayyadamnu kun boruu xaa'oo uumamaa yookiin immoo naayitiroojiinii lafa keessa jiru fixuudhaan addunyaan kun beelaan dhumti jedhanii yaadda'u because dur lafi keenya biyyi keenya yookiin immoo lafi kamii addunyaayuu xaa'oo malee akkanumatti midhaan baasa har'a garuu xaa'oo malee dideera. Kanaaf natural mineraalii yookiin immoo natural mineraalii yookiin immoo albuuda lafa kana keessa jiru naayitiroojiinii tootaalii fixee borummoo xaa'oo kana midhaan kun lafti kun biqiluu midhaan biqilchuu dhiisuu danda'a jedhanii sodaatu. Kanaaf addunyaan kun bor beelaan dhumtii jedhanii yaadda'u. Kanaaf har'ammoo akkuma teessan ilaaltan addunyaan kun beela guddaa keessa jirti. Economic crisis, political crisis, everything waan hundumtuu addunyaan kun. Kanaafi wantoonni adda addaa kun baay'achuun isaanii wantoota fidameera ta'a. Kanaaf addunyaan kun beelaan dhumtii jedha. Macaafni qulqulluus bara dhumaa irratti rakkinni beelli dhiphinni akka ta'u dubbateera. So they directly or indirectly support the biblical issue of the end time prophecies to be fulfilled. Gara biraa addunyaan kun kan isheen sodaachaa jirtu hunduma caalaa waraana addunyaa sadaffaa caalaa the bacterial resistance dha yookiin immoo bacterial resistance is more than waraana addunyaa caalaa addunyaan sodaachaa jirtudha. It is beyond the world war. Sababni isaa bacterial resistance kaleessuma qorichisin nuyi fudhannu amoxicillin nuyi fudhannu har'a dideera. Kanaafi qorichoonni irra oomishamaa jiran generationii akkuma nuyi moobaayilii beeknu 4th generation 6th generation jedhameera. Booda nuyi fayyadamnu wantumni akka TB kun dhaloota kana fixuu danda'a jedhamee sodaatama. Kanaaf it is bacterial resistance is very fearful. Kanaaf antimicrobial resistance kun addunyaan kun bor itti dhumuu dandeessi jedhama. Sababni isaa qorichi kaleessa nama fayyisu har'a fayyisuu dideera. Kanaaf qorannoo guyyaadhaan qorichi argamu guyyaa tokko qorichi haaraan uumamuu isaa yoo dhaabbate addunyaan kun with simple infection dhumuu dandeessi. With simple bacterial infection. Kanaaf salphaatti dhumuu akka dandeessu lafa kaa'u. Kanaaf addunyaan kunis kan isheen hojjechaa jirtu yeroo ammaa kan irratti waa'ee antimicrobial resistance, how to reduce antimicrobial resistance, what are stewardships to overcome the antimicrobial resistance. But still there are the generations of the discovery of different drugs depend on the biomodification of different sites of the receptors to be acted. Yookiin dhukkuba sanarratti fooyyeensa akka inni baakteeriyaa sana bakka aktii akka inni godhutti hojjetama. Garuu still har'ayyuu addunyaan kana furuu hin dandeenye. Borus addunyaan kana sodaatte. Gara biraa har'a dhukkuboonni baay'een bakka adda addaa keessatti mul'achaa jiru. Fakkeenyaaf yoo fudhatanii ilaaltan dhukkuboonni vaayirasii tasumayyuu qoricha akka hin qabne ni beektu. Dabalataan immoo dhukkuboonni akka kaarentilii yeroo darban keessa ta'aa turan swine flu, zika virus, ebola virus, kaarentilii covid virus, kaanseriin dhukkuboonni kun babal'achaa deemuun isaa addunyaan kun baay'ee fagaachaa deemuun ishee addunyaan kanaan dhumuu dandeessi jedhanii deemu. Fuuldura kana immoo vaayirasiin rassi vaayirasii jedhamus akka gadhiifamu hayyoonni tokko ni dubbatu. Isaas dhukkuboonni dur akka biyya keenyaatti beeknu dhukkubi nama fixu dhukkuba infectionsii dhukkuba baalaan waama tokko lookaali traditionally fayyitudha. Garuu dhukkuboonni bara ammaa kana keessa dhukkuboonni akka kalee onnee tiruu dhukkuboonni akka laangii fi dhukkuboonni akka kaanserii har'a addunyaa keessa cardiovascular disorders warreen ta'an particularly addunyaa kana sodaachisaa jiru. They are the global killers. So addunyaan kun kan isheen sodaachaa jirtu kana. Macaafni qulqulluunis bara dhumaa irratti dhukkubooti hin beekamne taateen adda addaa akka darbatamu lafa kaa'ee jira. Kanaafi ati garatti gortu beeki kan inni jedhu Phaawulos Ximootiyoosiin isa kana natti fakkaata. Gara biraa har'a addunyaan kun akkuma jettan wantoonni jiran diyaalaayisiin kun dhukkuboonni kalee baay'achuun kun keessumaa guyyaa guyyaatti diyaalaayisii wantoonni ta'an kun taateen kun baay'ee akka ulfaatu lafa kaanii. Gara biraa mineraalonni lafa keessaa har'a namni hundumtuu mana ijaarrata gamoo ijaarrata. Kanaaf mineraalii lafa keessaa guyyaa tokko dhumee namni wal fixa jedhanii shakkaa jiru addunyaan kun. Kanaaf ani si dhagaa barbaada mana ijaarrachuuf taanaan booda baay'inni uummataa gaafa dabalaa deemu namni hundumtuu dhagaarratti wal nyaatee yookiin immoo dhagaarratti wal fixee lola kaasee wal fixa jedhamee jira. Kanaaf lolliin baay'ata jedhanii lafa kaa'u. Kanaaf naasaan yeroo darbe tokko waa gadhiisee ture.
naasaa bara duubaatti lakkaa'ee gara duubaatti lakkaa'anii Iyyaasuu 10:12 irra ga'anii biiftuun jalaa badde. Sababni isaa guyyaan yookiin immoo kalandariin achi sanarratti hin dhaabbattee turte. Sababni isaa dachaa Geebi'oon irratti bakka lolaa sanarratti Iyyaasuun Waaqayyoon biiftuun akka dhaabbatu haga lolicha mootti dubbatee ture. Saniin booda naasaan gara duubaatti retrospectively lakkaa'anii barri tokko akka disturbi isaan jalaa ta'e lafa kaa'anii gara fuulduraatti immoo lakkaa'anii waan hedduu argani. Wanti fuulduratti lakkaa'anii waan isaan ragaan qabxiin tokko the second coming of Jesus Christidha. Kanaaf isaanis maal jedhanii addunyaan kun wal fixuuf deemti waan ta'eef wanti furmaati ta'u Kiristoos Yesuus dafee dhufee furmaata laachuu akka qabu malee namni albuuda kanaan akka wal fixuu danda'u lafa kaa'anii turan. Currently we are waiting the second coming of Jesus Christ, but people live in Israel where the first coming of Israel. Kanaaf Israa'eloonni baay'een nuni dhufaatii lammaffaa Kiristoos Yesuus eeggannaa. Israa'eloonni baay'een garuu dhufaatii Kiristoos Yesuus tokkoffaa eeggachaa jiru. Kanaaf Yesuus Kiristoos lafa isaanii irratti biyya isaanii keessatti dhalatee still they haven't believed that inni isa dibame yookiin immoo isa nuuf du'ee dhalatee nuuf du'e jedhanii amanani. Kanaaf har'ayyuu Israa'el keessa dubartii bareedduun hin heerumtu. Sababni isaa akka Maariyaam keessaa Yesuus Kiristoos ganaa dhalatadhanii eegaa jiru. Obboleessa ko obboleettii ko lafa darbaa jiru bara darbaa jiru keessatti ogummaa qabaadhu. Jirra ganaadha to jedhanii waan baay'ee nu miliqe. Kanaaf umurii qabdutti bara qabdutti beekumsa qabdutti fayyadami. Jarri warri Israa'el har'ayyuu baay'een isaanii ganaan dhufneedhu. Garuu nuun isa tokkoffaa dabarree lammaffaa irra geenye. Otoo ati mana jirtuu otoo ati balbala teessuu dhaloonni si bira deemee addunyaatti akka hin fagaanne of eeggadhu. Kanaaf jireenya keessatti wantoonni adda addaa jiraachuu danda'u. Kanaaf har'a addunyaan kun nama fayyisuu caalaa kaayyoon ishee taargeetiin ishee namni fataa jedhe yookiin immoo gammadee akka duudha. Har'a hospitaalonni baay'een isaanii kan isaan babal'achaa jiran keessumaa developed country keessa there is a term called palliative care or hospice care dha. Keessumaa currently waa'een dhukkuba kaanseriin yeroo baay'ee waggaa 5 keessatti waggaa 2 keessatti jedhee kaalkuleet ta'ee yeroon itti namni tokko du'uu danda'u parsenteejii meeqadha jedhameet kaalkuleetii ta'a. Kanaaf biyyoota guddatan keessatti kan bal'achaa jiru dhukkuboota fayyisuu gararraatti namni hamma jirutti gammadee akka jiraatee duudha. Kanaaf hospice carein baay'ee haalli jireenya isaanii ulfaata. Fakkeenyaaf namni tokko hospice care gaafa galu indi stage irra gaafa ga'u kaanserii indi stage yookiin immoo T3 T4 yookiin immoo gara isa dhumaa stage irra gaafa galu ji'a 3 ji'a 4 dursee du'aatii isaa duree hospitaala gala. Kanaaf nama sanaaf baajeta isaa hundumaa miileenaaf tirileenaan baajeta isaa hospitaalatti geessee namni sun hospitaala sana keessatti dhiqamee fi waan hundumtuu ta'ee antipeen yoo miila dhukkube miila isaa injekti godhanii akka inni san dhukkubnetti gammadee du'a. Addunyaan nan qaroome jettee nama fayyisuu gararraatti namni gammadee akka du'utti deebiteetti. Kiristoos garuu ilaalchisaaf yaadisaa kana miti. Gammaddee akka duutu otoo hin taane Kiristoos gammaddee akka jiraattu barbaada. Kiristoos kaanseriin keessa haalli keessa dhukkubni keessa itis levelii Kiristoos gadidha. Kiristoos kaanseriis maaliis hin beeku maqaa dhukkuba walumatti dhukkuba hidhee ishee waama. Addunyaan furmaata waan dhabdeef namni gammadee akka duutti deebiti. Har'a gatiin qorichootaa keessumaa warreen akka biological engineering yookiin immoo warreen keessumaa biotechnological and recombinant DNA jedhan baay'ee ulfaatu. Gatii isaanii we cannot afford. Fakkeenyaaf qoricha stroke yookiin immoo qaama namaa keessaa walakkaa paralyze godhu. Fakkeenyaaf biyyoota guddatan keessatti qarshii Itoophiyaatti yoo ilaaltan warreen akka stroke marfeen tokko fakkeenyaaf tenecteplase reteplase kan jedhaman jiru. Alteplasiin marfeen tokko injectioniin tokko currently qarshii Itoophiyaatti qarshii 125 marfee tokko ishee. Recteplase kan jedhaman immoo yookiin immoo recteplase warri jedhaman immoo qarshii Itoophiyaatti qarshii 250 dha. Har'a dhalli namaa tokko marfee tokko qarshii 250 jiraachuu miti bara jireenya isaa keessatti 250 qarshiin argatu. So beekumsi dhala namaa jireenya mi'eesse malee jireenya gadi hin buufne. Kan jireenya jiraachisu Kiristoos Yesuus malee addunyaan kun furmaata barbaaddee argachuu hin dandeenye. Be careful. The world is running out of the solution. Waan jirru fakkaanne gaarummaa fakkaanne beekumsa nutti fakkaatee fiigna malee addunyaan kun out of game ta'aa jirti. Barichi gaarummaa nutti fakkaata tola nutti fakkaata malee addunyaan kun gaarummaa keessa hin jirtu.
Dhalli namaa marfee tokko tenekte pileesii tokko qarshii 250,000 isa yommuu dhukkubsatee sa'aatii 3 keessatti yoo hospitaala ga'edha. Biyya keenya keessatti sa'aatii 3 miti namni guyyaa 3tti hospitaala keessatti laaboraatoorii hojjetamee fi raawwatamu. Harka kee kaasi barichi bara dhumaatti dhukkuboonni kaardoovaaskuulaar dhukkuboonni adda addaa baay'achaa jiru. የሚያኖሪ የሚያመልጽ መንገድን የሚያሳይ እግዚአብሔር ብቻ ነው። ቀናፍ አዱኛን ኩን ዱምነ ጀቴ ሀላ ከነ ኬሰ ጅርቲ ቀናፍ በረመ ጅሩ ኩን በር ግሎባላይዜሽን ይዲ በር ግሎባላይዜሽን ዋስ ግሎባላይዜሽን ጀቹን ጀስት በር 1961 ዲክሽነሪ ረታይ አከስ ጀራ Globalization is the process of international integration arising from interchange of world views, products, ideas, and other aspects of the culture. Is an advances in transportation and the telecommunication of different infrastructure, generating further interdependence of economic and cultural activities. Jedhe lafa kaa kana jechuun kallattii siyaasaa, diinagdee, barnootaaf daldalaan walitti dhufeenya lammiilee biyya keessa biyya alaa dorgommii dirree tokko yookiin immoo hariiroo dirree tokko jechuudha. Kanaaf addunyaan har'a qe'ee tokko keessa jirti because of the globalization addunyaan dorgommii qe'ee tokko yookiin immoo mandara tokko keessa jirti jechuudha. Kanaaf har'a addunyaan kun waan baay'ee beekte fakkaattee qe'ee tokko keessa jiraatti. This is an globalization. Dhalli namaa gara globalizationitti otoo hin dhufiin dura taateewwan adda addaa dabarseera. The first one is the pre-modernism yookiin immoo dura ammayyummaa yookiin immoo ammayyummaa bara ammayyummaa dura isa jedhudha. Dhaloonni bara sana keessa turanii kan gaaffiin gaafannee fi waan itti himame callisanii kan fudhatu turan. Fakkeenyaaf eenyutu na uume gaafa ofii isin gaafatanii ofuma isaanii yoo itti himte fudhatu. Fakkeenyaaf eenyutu na uume jedhanii dubbatanii akkanumatti waaqayyotu si uume yoo jettan yaa really accept jedhanii isinirraa fudhatu. Nan nyaadhan jedhani baay'een isaanii akkumatti kanatu nyaatama jettanii yoo itti himtan fudhatamu. Kuni dhaloota pre-modernismii ture. Dhaloonni neo-modernismii bara ammayyummaa haaraa dhaloonni kun gaaffii gaafatu. Garuu deebisin itti deebistanii fi callisanii fudhatu. Eenyu na uume gaafa jettanii jedhanii sin gaafatan waaqayyo yoo jettanii deebistanii fi accept godhu malee yaadan kaasan. Kanaafi gaaffii mormii malee gaaffii isaaniif deebi'u fudhatu. Inni gara biraa modernismiidha. Modernismii bara ammayyummaa inni kun immoo dhaloonni kun gaaffii gaafataniif ibsa dabalataa barbaadu. Eenyu na uume gaafa jettanii gaaffii sin gaafatan waaqayyotu sin uume jettanii gaafa deebistan ibsa dabalataa barbaadu. Akkamitti na uume yoo jedhanii sin gaafatu. Yeroo kana immoo waaqayyo biyyee lafarraa uume hafuuratti baafatee si uume gaafa jettan callisanii fudhatu. Garuu dhaloonni post modernization immoo dhaloonni kun gaaffii gaafatu gaaffii sin deebistaniif immoo ibsa dabalataa barbaadu yookiin immoo ittiin quufan. Kanaaf they need a practical response barbaadu. Kanaaf eenyu sin uume na uume jedhanii gaaffii gaafatu. Waaqayyotu si uume jettanii gaafa deebistan maalirraa jedhanii sin gaafatu. Biyyoo lafarraa fuudhee hafuura isaatti baafatee si uume yoo jettanii deebistan mee har'a isaa uumu kamaaf hin uumu meerree haa uumu ka laalla practicalii isaa siniin jedhu. Cubbuun keessi ajjeesisaa gaafa jettanii gaaffii deebistan meerre mee naa ajjeesu kaa jedhanii dhaloota ija bobaasaa yookiin immoo dhaloota practicalii waa barbaadudha. Baay'ee waaqayyo cubbuu namaaf nama ajjeesuuf lafa kanatti jireenya namaa direct gochuuf hin dhufne. Kanaaf waaqayyo harkatti gatii laata otoo hin taane jireenya abbaa isaatu gatiifitti laata. Jalloonni lafa kanarra gammadanii akka barbaadan jiraachuu danda'u. Kanaaf waaqayyo gatii jallootaa waaqayyo namni na ajjeesi jedhee waaqayyo na ajjeesu. Jalloota waaqayyo ofii isaa hin ajjeesu cubbuu isaanii ajjeesa. Waasinitti himu. Fakkeenyaaf mixiin tokko yoo asfaaltii irra deemte tiraafikiin maaf karaa irra gadhiiftee hin jedhu. Karaa ishee irraa kaattee yoo mixiin wal goortee deemte tiraafikiin ittiin dubbatu. Tiraafikiin kan inni dubbatu yoo mixiin sun tiraafikii yaabbatte garuu ofirratti hin dhiisu. Ati ulfina waaqayyoo ittiin buune malee laaqii kam keessa jiraadhu waaqayyo dantaa hin qabu. Waaqayyo kan inni mormu kan inni jibbu warra ulfina isaatti bu'anidha.
ati waan barbaadde jedhi mixiin asfaaltii irra deemtee tiraafikii yoo arrabsaa deemte tiraafikiin dantaa mixiin qabu sababni isaa fuula gatiin qabdu waan ta'eef hin dhaga'u iyyuu dubbii jallootaa fuula waaqayyo irratti akkasuma hin dhaga'amu. Mixii sana yoo bokkaan fudhatee sokkee tiraafikiin wayyoo mixoonni jiran bokkaan isaan fudhatee sokkeen jedhu maaliif isaaniiyyuu hin beeku. Waa isinitti hima. Saroonni tokko tokko magaala keessatti hidhamanii jiraatu. Saroonni tokko tokko garuu qeeraa bakka barbaadan bahanii firiidemii qabu. Saroonni warri manatti hidhaman firiidemiin qaban jireenya bakkee kajeelu. Saroonni warri bakkee garuu bakka barbaadan bashannananii waan barbaadan nyaatanii gammachuun jiraatu. Saroonni warri mana keessaa garuu hidhaa keessa jiru. Yoo saroonni warri bakkeessan abbaan barbaade yoo ajjeesse kan itti gaafatamu hin jiru. Garuu jireenya firiidemii yeroof qabaatu. Jalloonis akkasii. Har'a waan barbaadan godhachuu danda'u. Garuu guyyaa dhufaatii isaatti seexannis abbaan barbaades kiyyoon barbaades yoo ajjeese itti gaafatamaan qabanii kun saree kooti kan jedhe itti gaafatamu hin jiru. Saroonni warra mana keessatti hidhaman garuu har'a hidhamoodha. Garuu yoo dhukkubsatan hin yaalamu. Yoo waa ta'an itti gaafatamuu qabu. Yoo rakkatan waa ta'an namni itti gaafatamu abbaan sarootaa jira. Har'ayyuu hafuuraan hidhaa keessa jirra. We are in restricted waan hidhame keessa jirra nun. Hafuuraan hidhaa of eeggannoo keessa jirra. Garuu yoo waa ta'an itti gaafatamaan keenya jira. Kanaaf abbaa saroota sareef abbaan saree yookiin immoo itti gaafatamaan saree inni kunuunsu akkuma jiru abbaan kee karaa hafuuraa karaa foonii waan hundumaan eegees jiraachisa. Kanaaf dhalooti globalizationii keessa ture akkasii. Dhaloonni post globalizationii keessa jiru immoo dhaloota dhugaa barbaadu garuu dhugaa kan ittiin quufne hambaa seenaa isaa kan gatu akkasumas immoo amantiis ta'e dhugaa sirrii jedhee kan hin fudhanne everything is just an idealism. Dhugaa qabatamaa hin taane dhugaan rileetiiviidha jedhu keessumaa bara amma keessa jirru bara post modernizationii kana keessa jechuudha. Everything is relative. True is relative. Everything is an idealistic. There is no real thing. Jedhanii lafa kaa'u. But still there is a real thing in the front of Jesus Christ. Truth is not relative. It is an absolute. Addunyaa yoo wanti ittiin isheen madaalamtu relative kan ishee godha dhugaan jiraachuu isaati. Warri kaan dhugaa biratti relative ta'uu danda'u malee dhugaan mataa isaatiin relative hin ta'u. Kanaaf dhaloonni kun har'a wanti nuyi argaa jirru kuni wantoonni warraa kun relative ta'uu danda'u. Qaroominni kaleessaa qaroomina har'aa relative ta'uu danda'a yookiin immoo sadhaataan madaalama. Garuu dhugaa tokkichi har'as borus hin geeddaramne sa'aatiif daqiiqaatiin hin madaalamu. Wanni dhufee darbu qaroominni har'aa maybe seenaa ta'ee darbuu danda'a. Kan seenaa ta'ee darbine garuu dubbii waaqayyooti. Inniyyuu isa hafee jiraatudha. Macaafa Pheexroo isa duraa tokko 23 irraa akkas jedha. Isin sanyii baduutti osoo hin taane sanyii bannetti sagalee waaqayyo isa jiraataaf isa akka jirutti hafuun haaraa taatanii dhalattaniittu jedha. Kanaaf addunyaan haa geeddaramu beekumsi haa geeddaramu. From pre-modernization, neo-modernism, modernism, post-modernism jedhamee addunyaan kun isteeppi lakkooftee dhuftu. But inni waggoota kuma baroota dhaloota keenya dura jalqabuma marraa kaasee barreeffame. Dubbiin waaqayyoo garuu inni nu keessatti jiraatu kun jiraataadha. Karaa qubni ba'eerraa bootteen ba'a. Karaa dhugaan ba'eerra nu immoo baana. Kanaaf addunyaan kun globalizationii ishee haa fagaatu, beekumsi ishee haa fagaatu. Beekumsi isaa isan dabarre Kiristoositti maxxanee jiraachuu qabna. Wantoota hedduu bituu wantoota globalizationii wajjin wal qabatee jira. Bari globalizationii kun wantoota hedduu fidee wal qabatee jira. Jijjiiramoonni dhalli namaa fide keessaa tokko addunyaan kun ergaa waliif dabarsuun currently information sharing dhaan tootaalii jijjiirameera. Oduu fi haalli oduu walii jijjiiramu moobaayiliin kun addunyaan kun wantoonni adda addaa jijjiiramaniiru. Nyaataaf sirri nyaataa tootaalii jijjiirameera baroota post modernizationii kana keessa jechuudha. Gostiif akkaataan uffannaa garaagarummaan dhiiraaf dhalaa gidduu jiru tootaalii jijjiirameera.
Oomishtummaa haalli oomishamaa yookiin immoo haalli oomishaaf haalli oomishtummaa piroodaaktiin akkasumas immoo nyaataaf sirni nyaataa tootaalii jijjiirameera. Bara ammaa kana keessa bara falaasamni amantii akkasumas immoo babal'ataa adeeme keessa lolanis ta'e dorgomanii mo'uuf humna toomtaane qorichaaf mala barbaadu yookiin immoo meeshaa teknooloojiitti fayyadamuudha. Akka ta'e kanaaf addunyaan kun qe'ee tokko yookiin immoo mandara tokko irra jiraattee dorgommii guddaa keessa gaggeessaa jirti. Kanaaf addunyaan har'a jirtu hundishee namoo hawwiinii keessa jirti. But I don't know who will be mean. Isa kamtu akka mo'amu naaf hin galle. Hundumtuu addunyaan kun qabsoo cimaa keessa galtee jirti. Nuni garuu ogummaa lafaatti maxxannee jiraanna ton taane Kiristoositti maxxannee jiraanna. Isa mijates mijachuu baates beeknes wallaalles argannes sooromnes iyyoomnes nagarochi bisaakum baayisakum in whatever condition if our life is slope upward or downward in whatever condition we are, whether we got our last, whether we are succeed or failed, inui kanitti maxxannee jiraannu isa jiraataa ta'ettidha. Kanaaf Yaaqoob afurraa biyya lafaatti michoomuun diina Waaqayyoo nama godha. Nuni jalqabaa Kiristoos Yesuusitti maxxannee fira Yesuus taane. Addunyaa kana keessaa waan nama gammachiisu namni biyya lafaarra gaafa taa'u fira mootitti yookiin immoo fira nama beekaatti abaluun na beeka jechuutti gammaduu danda'a. Fira pirezidaantii addunyaa fira pirezidaantii Ameerikaa lammii kooti yookiin immoo abbaa qabeenyaan of jaja. Ani garuu waatiin of jaja. Isa hundumaa gararraa ta'e pirezidaantii addunyaa Prime Minister addunyaa gaggeessaa hundumaa isa ta'e fira koo ta'uttan gammada. Kanaaf fira kee maqaadha gaafadhanii inni kaan obboleessa daadaa maqaadha. Ani garuu isa du'ee du'aa ka'e isa qaraanii irratti bara baraan jiraatu lubbuu koottis foon koottis isa na gargaaru isa na jiraachisu darbees bara baraan isa na jiraachisu Kiristoos wajjin isan darbee jiraadhu. Beekes beekuu baadhes madda jireenya koo ta'e Kiristoos itti gammadeen jiraadha. Kanaaf lammiin koo qabeenyi koo waa hundumtu hamma fe'e baradhe hamma fe'e lakkaa'e. Maastersii baradhu PhD baradhu digirii 3 piroofeesara ta'e poost dookteraalii ta'e saayintistii ta'e hagam barattellee beekumsa Kiristoosiin dursuu hin dandeessu. Kanaaf dhaloota nana beekumsi namaa gara dhiphaatti si geessa. Beekumsi Kiristoos garuu gara bal'inaatti si geessa. When you are study from undergraduate to downward beekumsi kee speeshaalitiin kee dhiphachaa deemti. Gara Kiristoositti gaafa hiiqxu garuu bal'achaa deema. Kanaaf inni bal'isee si jiraachisu inni guddisee si jiraachisu hafuura Waaqayyooti. Waaqayyo gaafa fooniin barachaa deemtu dhiphinatti deemta. Karaa hafuura gaafa barachaa deemtu garuu sammuun kee addunyaatti deema. Nuyi dhaloota mandara tokkoo miti. Mandara tokkoofis hin waamamne. Kanaaf lafa bal'aa jirutti waliin dhiphisnu. Addunyaan irra lolli isheen jirtu dhiphinni isheen jiru nama sodaachuu danda'a. Nuni duuneerra Kiristoos wajjin du'an sodaannu. Sababni isaa yoo duunes mana bara baraa qabna. Kanaaf amma jirutti obboleessa obboleettii ko barichi bara globalizationii keessa barichi bara relative ta'u bara addunyaan dhugaa labsitu gararraatti bara faayidaa ishee labsitu keessa jirra. Anaaf si garuu filannoo tokko qabna. Ifa Kiristoos ibsinee dabarra. Yoo ifa Kiristoos ibsinee dabarre akka Phaawulos seenaan nu yaadata. Yoo ifa Kiristoos dhoksinee dabarre garuu Yihuudaa taanee dabarra. Har'a filannoo lama qabda. You can be Yihuudaa or you can be Phaawulos. You can be the real Paul or you can be the Judah. Filannoo lama qabda. Dhugaaf jiraadhu darbe. Yoo duute waa tokko jira. Yoo seenaaf duute lafarratti seenaa qabda darbatee qabda. Dhalootaaf jiraadhu. Dhugaaf jiraadhu. Tajaajilli akka koochi bahanii wangeela dubbisuu miti. It's not that means. Tajaajilli lafa jirtu keessatti hundumtuu wangeelaawwi yookiin immoo paasterii ta'uuf hin waamamne. Anis paasteris miti wangeelaawwis miti. Inni itti waamame garuu dhaloonni hundumtuu dhugaaf akka jiraatu fida. Baricha akka beeku fida. Meeshaa lolaa san hidhadhaa jedhe Efesoon 6:11 irratti. Kanaaf biiroo jirtu keessatti dhugaa hojjedhu. Lafa baratu keessatti dhugaa hojjedhu. Yoo dhugaan jiraate namni wal lolu. Yoo dhugaan jiraate namni wal lolu. Namni waliin dhibu. Biyyiin waliin dhibu. Meeshaa lolaan barbaachisu dhugaan jira taanaan. Karaarra yoo ciifte namni gaafatu hin jiru. Manni kee bannaa yoo jiraate namni gaafatu hin jiru. Kan addunyaa wal lolchiisaa jiru dhugaan rileetiivii ta'uudha. Dhugaan isa dhugaasaa eegame taanaan garuu addunyaa rileetiivii waan hin taaneef lolli hin jiru. Kanaaf anaafsiis kan wal dhibnu obbolaan obbolaa kan wal dhibu sababa dhugaan dhibee fida.
dhugicha beeki. Dhugichi birmadduu si baasa. Dhugicha beeki dhugichi karaatti sitti agarsiisa. Ati dhugaa kana beekuu dandeessa. Garuu namoonni baay'een dhugaa kana hin beekani. Kai labsi dhugicha sitti laatame. Dhugaa labsuu jechuun raajii ta'u miti. Lafa jirtutti dhugaa yoo hojjette yoo afaan kee dubbachuu baate hojiin kee iyyuu dhugaa labsa. Biiroo keessa jirtaa? Hin barattaa? Hin daldaltaa? Whatever. Lafa jirutti dhugaa dubbadhu. Siilaarii dhaloota meeqatu karaa ta'a. Kiristoos fakkeenya keenyaaf moodelii keenya. Namni garuu fakkeenya sii ta'uu danda'a. Har'a garuu Kiristoos isa moodelii ta'e ilaali. Inni lafarra gaafa jiraatu otoon dubbatiinuu lafi inni ejjeteef dubbiin isaa dhaloota fakkeenyaaf namoota baay'ee fayyiseera. Har'a isaati biiroo hojjettu keessatti nama baay'eetu si ilaalee kufa. Nama baay'eetu si ilaalee ooluu danda'a. Kanaaf gufaatii nama baay'ee sababa moo milkaa'ina nama baay'eef sababaati. Si ilaalee karaatti kan deebi'u namoota hedduudha moo si ilaalee kan kufuudha namoota hedduudha. Sirra jira ifti ati ashaboodha. Warra kaaniin mi'eessita. Kanaaf ifti tokko kamiyyuu yookiin immoo shaamaan kamiyyuu ofiisaa dhumee warra kaaniif ta'a. Ashaboon ofiisaa badee isa kaan mi'eessa. Atis ofii keen jiraatiin dhalootaaf jiraadhu sababni isaa ati ashaboodha. Ashaboon ofiisaa dhumarratti dhimmi ashaboon jiru warra kaan keessatti outcome yookiin immoo product isaa mul'ata. Mi'aayinni ashaboo warra kaan keessatti malee ofiisaa ashaboon hin mul'atu. Kanaaf ofii kee duutee warra kaaniif jiraatta. Sanyiin tokko biqiluudhaaf inni guddaan ofii sanyiin sun baduu qaba. Atis ashaboodha warra jireenya namaa isa kaan keessa liqimsamii taa'i. Saniin booda ati hin badda inni kaan garuu hin jiraata. Kanaaf ati warra kaaniif biqilchite moo dhaloota warra kaan gad deebiste. Kanaaf lafa jirutti of ilaali lafa jirutti of ilaala. Ani gaarii qulqulluus miti. Inni qulqulluu ta'e mataa keenyadha. Ol jira. Inni qulqulluu ta'e nu keessa jira. Kanaaf ufaa ilaallu dhaloota. Dhugaa dubbannu dhalootaaf haa jiraannu. Addunyaan kun eenyurraayyuu harka kaafteetti waaqayyo dhaloota kanarraa eenyurraayyuu harka kaaseera. Mootota irra toon taane anaaf sirra jira. Beekumsa keetti hin hirkatiin qabeenya keetti hin hirkatiin dhaloota oolchuuf ati sanyii guddaa beekumsa guddaan lakkaa'in inni wallaalota iyyuu beekaan godha. Kanaaf beekumsi hin barbaachisu barammaa kana qabeenyi hin barbaachisu dhaloota oolchuudhaaf kan barbaachisu garuu hafuura waaqayyooti. Humna waaqayyooti. Beekumsa samiiti. Dibata samiiti. Kanaaf lafa jirutti dhalootaaf jiraannee dabarru. Baricha dhaloota haa hubachiifnu. Garatti gorru haa beeknu. Waan goonu haa beeknu. Karaa tarkaanfannu haa beeknu. Otoo jirra jennu akka nutti hin dukkanoofne waaqayyo nu haa gargaaru. Nunis akka warra kaanii hin fiignu. Akka warra kaanii hin kaannu. Akka warra kaanii hin taanu. Adda baafadhu. Anaaf siif olii ifeera. Inni nuu ifees kun dhalootaaf ibsuu qabna. Dhugicha beekuu qabna. Dharoonni fiigee boollatti akka hin naqamne gochuu danda'a. Thus, now the truth. The truth guides you. He will lead you. Live for the truth. Dhugichaaf jiraadhu. Waaqayyo dhugaatti nu gargaaru. Bara jireenya keenya keessatti dhugaaf akka jiraannu nu gargaaru. Torbee dhufu faayidaa fi miidhaa globalizationii muraasa ilaalla. Hagasitti dhaloota tokkotti lubbuu tokkotti dhugaa. Ifa Kiristoos ka'ii ibsi. Callifteen taayin eenyurraa sin eegiin, paastariirraa sin eegiin, eenyurraa eegiin, anarraa sin eegiin. Ani dirqama koon ba'a, ati dirqama kee ba'i. Inni kun waamicha nam tokkoo miti. Jiraannis duunis gatiin keenya Kiristoos irraa. Waaqayyo lafa keenyaaf biyya keenyaaf araara nuuf haa laatu. Dhiiga dhangala'u nu haa oolchu. Dhimmi Waaqayyo kaashiin waaqayyo lubbuudha. Ani lubbuu tokko baduttan gadda. Waaqayyo sakkasi. Gammachuuf nagaa jiraachuuf dhugaaf barbaachisa. Dhugichi immoo yoo ifedha. Ifa kana haa labsinu. Torbe gaarii isin hawwa. Lafa jirtanitti nagaan ta'a. Barumsa kana narraa barachuu otoo hin taane ofii keessanis dhaloota barsiisaa. Ani waan xinnoon beeka. Isin garuu waan guddaa beeka. Isin hin kabaja. Torbe gaarii. Shalom. Fiitaan ba'umsa kooti ati gooftaa.